من الحمى والسهر متفق عليه. Islaama jechuun, mu'mina jechuun akkuma qaama nama tokkooti. Magan goggogaa fuulli hin bareenne, akkasimi goggogaa fuulli hin bareedu kan nami jaan hin mirqan qaceellee jedhe. Nun godhin Rabbiin jiidhaa goggoge. Nun godhin yaa Rabbi jiidhaa goggoge, goggogaa jiidha yoo nu goote malee. Rabbi nu haa jiidhu. Nun godhin yaa Rabbi jiidhaa goggoge, goggogaa jiidha yoo nu goote malee. Rabbi nu haa jiidhu. Maasha Allah. Akkasit duuba mu'minni wanni inni fakkaatu qaamuma tokko fakkaata. Ka'ee yoo gufate, gufachuu sanirraa mudaa muddii tanii tooytu, mudaa muddii sanirraa kani raqaddu, raydaa sanirraa faxaaxiraa godhuu. Mu'mina jechuun kana. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله وجالس بالله فقد استكمل الإيمان. يا namni Rabbii jecha wal jaalate, Rabbii jecha wal jibbe, jibbansa diinii jiraa bara, jaalala diinii jiraa bara. Namni Rabbumaa jecha yoo wal jaalate, Rabbumaa jecha yoo wal jibbe, waan kannu Rabbumaa jecha yoo haa, waan dhorku Rabbumaa jecha yoo dhorke, bakka taa'u Rabbumaa jecha yoo taa'e, فقد استكمل الإيمان، iimaanni guutanne. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله تعالى منه كما يكره أن يقذف في النار. متفق عليه. متفق على رب سنا برسي واسدي جابرا gammada gammada warra jannataa fakkaachaa ta'a. Waa sadii namni fibbe, waa sadii namni fidda gayu, imaanni guutame. Tokkoonsaa Rabbii Rasuul malee wahuu jechu bilaash. Lammaffaan ammoo Islaamni Islaamuma jechu. Afaan adda ta'anii, bifti adda taatu, biitti adda taatu, eega jee booda لا إله إلا الله محمد رسول الله eega jee booda Islaamni Islaam tokko. Wal faayfaaquun qabu, wal jibbuun qabu, wal fageessuun qabu. Keessaahuu namni biyya takkaa dhufe faa, keessaahuu namni bifti takkaa faa, keessaahuu namni afaan tokkoo faa. Afaan haa wal dhabani, bifti haa wal dhabu, biitti haa wal dhabdu, Islaamni Islaamu. بعدما قال لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، waan fooyyatti ilaalina, waan xiqqatti ilaalina. Guyyaa qiyaamaa لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله in jee Nabi Muhammadiin samiin miizaatti waan keessa jiru wajji, dachiirra miizaatti waan keessa jiru wajji. Duuba waa sadii namni fi beekee waa sadii itti dhagayaman, imaanni gafaraa zikr, imaanni guutuu, imaanni mi'aawe, imaanni jabaate. Sadeen Rabbi malee kulli shay hunda duuba haayu. Rabbii tokkichaa fi Rasuul malee. Rasuula Rabbi cinaan buqabate. Akka waan wal qixaa, akka waan walii hojii namaa godhan takkatti, Rabbiin Rabbi ta'ee Muhammad ergaa ta'uudhaan wal cinaa haaya. Rabbi Rasuul malee humayyumaa takkan taran jechu. Muhammad taruu waan Rabbiin itti adeemu beeka. Lammaffaan Islaamni Islaamuma tokkuma jechuudha. Keessaahuu ka biyya takkaa dhufe faa. Sadaffaan ammoo karaa jarattii, karaa kaafiraa, karaa munaafiqaa, karaa mushrikaa, karaa warra bid'aa akka quba kana ibidda kaayuu jibbani jibbu. Karaa Nabi Muhammad malee, karaa nabiyyootaa malee, diin al-islaam malee waan jiru hunda akka ibidda quba kaayuu jibbanii jibbu. Yookiin imaanni hin jiru beekaa. Rabbiin nama kaan eessa jiru? Eessaa dhiyaatti? Eessaa bu'aa qabdi? Har'a hoomaan nyaatti? Boru hoomaan nyaatti? Kanuma yaadaan uume. Suurri ilma keessa uume Rabbiin bal'ise, dachiirra bal'ise. Aqlii harma keessatti dachiirra bal'ise. Maaliif surrii bal'oo, aqlii bal'oo san godha? Akka waan guddoo yaadan jechuudha. Maaliif? Maaliin nyaadhaa fi maalumaan horaan? Maaliin nyaadhaa fi maaliin horaan? Lukkumaa fi harreedhaan qaba. Harree yoo garte, harree dhaltuu malee hin dhaabbatu. Lukkichi lukkittii malee hin dhaabbatu. Surrii bal'oo sanii yaaduma lukkuu deebi'uu laala gaarii. Aqlii bal'oo tanaan yaaduma lukkuu harree yoo deebi'an hama. Rabbiin guddaan maal jedha? Wanni Rabbiin "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون" jedha. Ani waliin isin uumeef namaas jinniis waliin isin uumeef akkana tokkoomsitanii, na geebartanii, na gabbartanii, karaa mirgaa gortanii jannata harkattanii jaaba. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قرآن سورة الذاريات. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wanni Rabbiin nu uumeef imaana. Wanni Rabbiin nu uumeef too'i. Wanni Rabbiin nu uumeef islaaminaaf nu uume. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول، نبي محمد maal ja'a؟ سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله تعالى، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. رواه مسلم. ما شاء الله، مسلم جاني، بخار جاني، مثل قرآن جاني، محمد عليه قرآن لا بخار جاني، مسلم جاني، itti aanaa qur'aanaa. Dubbiin qur'aana dabartu takka hin jirtu. Qur'aana keessaa yoo hin jiraanne Bukaarii Muslim. Bukaarii Muslimiin Nabi Muhammad irraa jechuun allahee akkasitti duuba akka jedhan عليه الصلاة والسلام سبعة, ummata torba guyyaa qiyaamaa gaaddisa keessa taa'an, raahaa keessa firqaa taa'an, kan guutuun ammoo ummata maa uumamne, eeysa seenna, akkam taana, garam yaana, rakkoon booda hin jirre. Aduu gad dhiyaatti jahannamii marsanii waan ajaa'ibaa. Ummanni torba immoo raahaa birraa taa'an gaaddisa. Tokkoonsaa سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله إمام عادل jechu. Imaama salaataa ka salaata beeku. Manguddoo gandaa ta dhugaan sirri gandaan deemtu. Takkaahuu duree biyyaa ka dhugaadhaan biyya dura deemu. Guyyaa qiyaamaa gammachuu malee hin argu jechuudha. وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل. Nama edoo ibaadaa godhuu baaluqe. Intalo edoo ibaadaa gootuu baaltu guyyaa qiyaamaa shakkii hin qabdu, rakkoo hin qabdu, cinqii hin qabdu. Diiniin kun daawwitii namuu keessatti if beeyna. Edoo maal goonuu baaluynee, edoo maal dalaynuu baaluynee if beeynaa jenna. Diin numa hin laaffifatinaa. Nama garii wayiin irraa arka. Diin hin laaffifatinaa. Diiniin kuni Samii silaa uumu diin jiraachu baate, dacheen uumu edoo diin jiraachu baate, nu kanallee nun uumu edoo diin jiraachu baate. Amma duniyaa guddoo namaa hogguu arkan, takkaahuu quufa namaa hogguu dhife arkan, takkaahuu akka ummanni itti jiru hogguu arkan, namni gariin ka if tuffatuu jira, amantii isaallee ka tuffatuu jira, amantii tana bu'aa qabaa je'ee amantii amantii isaa hin ta'in ka yaaduu jira je'e. Waan akkasii hin yaadne. Akkasi guyyaa qiyaama'aa ummanni 7 rakkoo hin qabanii boo. Eenyu tokkoon isaa? Duree biyyaa, imaama salaataa, duree gandaa, duree biyyaa ka haqaan deemu guyyaa qiyaama'aa rakkoo numan arku. Lammaffaan ammoo namni ibaadaa godhaa, toohiida qabaataa, islaaminnaa qabaataa baaluke. Intaltiniis edoo iniin diimeeysin, mataa haawiyaa hin goone, qeensa shalfaa hin baafne, kofoo haphii hin uffanne, nama biraattiin maxxana jecha'aa, edoo hin guddatin, mataa sattaracha'aa, qaama sattarata'aa, qeensa isiidhaa ciracha'aa, qalama firraa dhiisa'aa, diiniin guddatte rakkoo guyyaa qiyaamaa dabarti. My God akkasiimi ammaas waraan gurbaa qalbiin isaa masjiduma jirtii bar masjida kana akkamin bahaara irraa baafnaa masjida kana akkamin masjida goonaa dalagaa diinta qabanne kana akkamin bakkaan geenyaa masjidumattiin sagadaa masjidumaan khaddamaa Namni ji'u guyyaa qiyaama'aa rakkoon arku kanumaa diini ka firraa je'an hin se'inaa. Garii namaa gaa Rabbiin nama akka fedhetti uuma. Kanumaa diini laa. Ammas afraffaan Warajulaani tahabbaa fillaahi ijtama'aa alayhi wa tafarraqaa alayhi Rabbii jecha yoo wal jaalatan Rabbumaa jecha edoo wal jaalatanii yoo du'aan gargar yaa'an takkaahuu gaarri gargar dehe guyyaa qiyaamaa rakkoon argan. Ammaas gurbaa tokko ka intaloon bareedduun warra isaanii beekan isa yaamte mijjooyte. Faqaala innii akhaafu Allaaha ani Rabbiin sodaadha ka je'e jechuudha. Wanni nu isaa gidduu jiru hin jiru, namni bira hin jiru, Rabbi malee wanni arku hin jiru, homayyuu mijjoyte. Koon jetteen ani Rabbiin sodaadha je'ee hamtuu sanirraa namni deebi'e guyyaa qiyaama'aa hashaa lillah rakkoo dhabdu jechuudha. Nama tokko jira jedhan. Gaafa du'ee jedhan. Kitaabaa jedhu akkana jiru beekaa. Eenyu jedhanii Abu Bakr Miskii jedhanii. Ka'ee edoo deemu timiran barbaada jedhee dukkaana namittii takkaa hogga dhufe timira mee hogga ju'uun bareedaan mana jiraa mana seenii jetteen. Yoggaana mana seenu hulumatti danqaratti. Yoo fedhinnaa tiyya guutte malee sitti dhiyye jette. Silaa gaa darbeetu hulaa banee bahuu ni dandaya. Yoo itti iyyite maa dhayxaa jechuun bakka sun jira qaanyiin namaa namarra haftu. Duuba nama Rabbitti amanee aakhiratti amanee Rabbi sodaatu. Hammanuman Rabbiin hikmaa kanneef. Kuni maal ilkaan qabaami mee sagaruma na qajeelchi jeen. Bishaan kani deebiin sagaraa dhaqe harkuma isaa irra gad taa'e qaama isaa dibatee as deebi'e. Baasaa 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 jette. Akkasitti ajaa aakhiraarra. Ajaa duniyaatii irra wayya je'ee hamtuu san dibatee bahe be'arraa jechuudha. Akkasitti duuba ogguu firraa dhiqee, firraa miicee, ogguu inni rafe, Rabbal Aalamiinumaatu itti dubbate. Innaka yaa Abii Bakri amilta amalan.